baay'ee tokko miidiyaa kanarratti tarii isinis hin agarta malee baay'ee tokko waa'ee meessaatu deemamaa jira jidduu kan nama islaama keessa jiru islaama keessa agartanii erbee itti urgifanii ari'uu moo isa agartanii jallataa kootta jedhanii ilma jarri keenya ustaazonni keenya guyyaa guutuu itti ol qayyaranii yaamaa jiran nama kana miira dallansooti namni kamuu dallanee nin baha agartanii gaafa dallansu ufajjeesu nin jira amantii jiru nin jira sabbar rabbiin arrabsuufaa jechuudha sadarkaa kanarra gahu jira amma mucaan kun sababa waan akkasitti isa mudate kanaafi mucaa kana jibba islaamummaan qabu odoo jibba islaamummaa qabaatee namni tokkichi yaamne dhugaatee si ilaalla jetteeni nasran kaleessa haasoysiiftee keessan adii nagaafadhu jettee namni kun jibba islaamummaa eegan qabaatin wannumti rakkoo isaa kana warroonni xiqqoo agartanii dhageettii ummataa fi nama birattis qabdan jechuudha maashaallah yoo dhugaa mucaa kanaa ilaaltanii qabdanii islaamummaa kana keessatti akka inni deebi'u gootan maal ta'a ummanni ofitti harkisaa jira kan jedhudha gabaabumatti ani toba nama dhuunfaati yoo jigsee yoo wallolte fi ammas yoo hawaasa wajji wallolte gartee namaan taraarsaa waan rabbii wajji waldhabe ammoo isaaf rabbii iddoo namuun jiru gara rabbii toobaa deebi'uudha. Sheerriyaa dillee dawwalee fi bilbilan kaasanii hanqaaniin jiru ammoo yoo wal dhabdee nama dhuunfaati wajjin irraa kan kee dhimmi yoo taate inni shaadaa deebi'ee dhimma sana ammoo gartee karaa saniin akka lafti gaa ramadaana yeroon dila hunda hedduun jirtu mee isumarraa mee maal akka inni dhageenyu sheekota fidatte oo silaa dubbii waliif irra qabdanii nama tokkollee abbumaasoo isa jiru wallahi hin beenya ammaa baraani turumba duuna dawwallaani wanti jeemalee wallahi yeroo dila hunda hin qabu amas qorii harka kaaniin dhiisanii haruuti janni nasra dhageesse dhuga yoo haasawa manguddummaa yeroo fedhu taate isiniin guddisaa manguddummaa mee silachuu guddadha fi Mozambique video le baha annin cufadha video kiyya bro yaadan irraa baas nasraa teenya ayya dubbii nama harka kaaniin dhiisanii haruuti dhageesse dhuga yoo dhimmi wal dhabdee namaarra ka jiraatu taate haa si galee yeroo fedha haasawa fedha si galee amma yaamin obboleessa kiyyaa waaddeetiin dhufe ani akkana waan akkanaatiif barbaanne inni jennaan yoo gartee waan shaadaa qabachuudhaa taate shaadaa Afillee dhugaa isaa dubbannee hawaasnillee waan hubachuu qabu hubatee akkasitti walitti karaa kana deebistaa. Nuuqa biyyoon anillee jiraachuu baadhee sheekotii dabaladhu akkasitti dhimma kana sittiin kan fuudhe amantaan tun hundaafuu warqiidha. Nasraa teenya wanniin anjee dhimmi gartee wal dhabdeen namaa isaa fi nama hedduu ka jiraatu taate haasoo fadhaa mirii araara fadhaa mi'oonni sun. Rakkoon sun isarraa akka kaatee fi isarra maaltu akka ga'ee fi akkamitti akka wanni kun deema haasoo fadhaa bara akkasumaami. Abu Sabradii wanni asirraa jette sii galtee. Haruma tokko turtanii bara yoo ammatti atilleen ammatti yoo wanni gartee haasaa dheeraa barbaaddu taate sa'aan qabuu jettu. Eega akkasitti sa'aan qabaanne isa qofa shaadaa deebifnee dubbii karaatti murree biraan yaanu bakkuma takkatti hundaa'uu finnaa. Mana kan keessatti ufnuu qabu yookaan mana baabaa sheerrii aditti ufnuu qabaati guyyaatti sa'aatti qabadhaa sa'aa sii mijjatutti nama ufitti dabali ati akkatti nurraa fudhadhu dhimma kanaa nuti sitti kanneen hin geenye dandeessa nurraa ni fudhattaayii hajuu si gaafatti na fakkaatti. Naagalee khalifa jedhaa akkamiin wanni nan jee bara laman feetu jedha kee. Amma dhimma amantii ta'e walirraa fudhachuun bareedaadha beeku. Naam lachuu qaba. Shahaadaan beellaman taatu. Lubbuu teenyituun gaarentii harkaan qabnu. Daqiiqaa muraasa sekondii muraasa keessatti waan ta'u hin beekamu. Tigaleemi ilmi namaa shahaadaa deebuun dirqama. Dhimma sana ammoo haasa'uun yeroo waan fedhuuf. Naggee kootu seeni mee. Tigaleema Obro. Nasraa of seggoo namni haasa'u jiru dhaggeeffadhu.
shaadaan beellaman taatu jechuu kiyya. Haasonni immoo beellaman ta'a. Shaadaan garuu beellaman taatu. Dhugaa. Inni duraanuu nama islaamaa ture mire islaamummaa keessa Muzambil jirta? Mee ustaaz Gista Qaabsi dhagaa jira inni waan jechaa jirtu. Muzambil jirta? Dhaga'utu jira. Qaabsi dhaggeeffadhu waan ustaaz Niju kan sirriitti dhaggeeffadhu. Namni dhiibbaas ta'u godhu hin jiru waan ati feete qofaa ta'a malee namni tokko dirqii karaa ati feete ta'u hin jiru. Sirriitti dhaggeeffadhu garuu. Yaada qaba. Okay, asiifitu isan booda yaada kana ta'a obsiga. Muzee obsi dhaggeeffadhu hogga isheen irraa bu'e isan booda yaada kan kee kan ta'a. Ustaz itti deebii fayyada deebii fixii fi raga fixii waan jechaa jirtu kana. Hayyee jara keenya abbummaan fedhe namnummaan kamuuhu gartee gaarantiin qabu dhibbuutan. Sakandii takka keessatti rabbii waan fedhe godhuu danda'a. Aan deemuu danda'a abbaan fedhe namni biraallee deemuu danda'a. Sini galeemi. Shaadaadhaaf baallama toobaadhaaf shaadaa baallama qaban. Si galee dhimni irraa hundeen ammoo rakkoon haasawamee furamuudhaaf haal duree gartee oguma shaadumaa wajjin yeroo san goonaa yoo jette sanii asitti yoo amrii rabbii dhufte maal walii godhuu dandeenya. Egaa amriin kutte jechuudha. Maata ka walii godhuu hin dandeenya. Lakkii ani yeruma saniin haasawameetiin oggaa dhimmi haasawamee boodan shaadaa qabadhaa hojii lubbuu isaa gartee isaa irraa masuulaa homaa rakkoon qabu. Garuu akka nama yoo islaamaa tokkotti shahaadaadhaaf beellamni hin qabamu. Kan hin jiru. Muzambiilni dhageesseemi? Bareedaadha. Dubbachuu danda'an of folcha. Dubbadhu eegaa qabsitu. Amma wallahi foonti narra dawwalmu jiru kunoo isin eegu jiraan haqiiqatti. Galatooma ulfaadha. Yeroo keessan nuu kennitanii asitti argamuun waan guddaadha. Mammaaka yeroo baay'ee abbaan kiyya naa mammaaku tokko namtichatu baddarraa dhufee gammoojjii mishingaa liqeeffatee jedhanii beekanii. Mishingaa boqqoolloo qaba. Gaafa inni gartee boqqoolloon kun naaf ga'e sii deebisaa naa kenni jedhee irraa fudhate. Irraa fudhatee namtichi eegee dhabnaan itti dhaqe. Maarree boqqoolloon kee gartee gahutti dhihaate daraare naa deebisii jennaan kootu jedheeni gadiin bahee shubbee isaa ka gubbaa kana irraa xuruuree sukkuumee kunoo akkanatti na jalaa badee jedhee itti agarsiise. Gizee kana boqotoo isaa kana laalee namtichi kuni hoo maa inni jedheen. Kammaan balleessee guddichi kanaa jedheen. Okotoo silaa firee ka deebisuuf kana ka balleessee kana jedheen. Dhugaa dubbachuuf ani nama gartee shekkoleteen nanis waa jechuu danda'u miti. Afaan itti isin afoo dhaabadhuu fi ittiin waa dubbadhus hin qabu. Garuu dhugaa dubbachuudhaaf ani komii isinirraa qaba. Akka nama wallaalaa tokkotti. Dhimma kana gartanii miidiyaa kanarra bahee dubbadhe sheekonni takka hanga an amantii kana jijjiirachuuf deema hin jijjiiranne jedhee haasa'u. Maaliif namni tokko maal taate naan jechuu dhabe waan nama hin qabneef moo osoo ka biraa taate barin beekaan osoo nama gartee dhageettii qabu nama dandeettii qabu taatee ana ta'uu baatte silaa namni guyyaa 4 nama gartee asirratti haasa'ee namni tokko maal taate isaan jechuu miti akkamitti osoo inni daqiiqaa takka dubbate maaltu akka ta'u hin beeka. Garuu bakka dhugaan hin jirretti namni dhugaa barbaadu innu nama fayyaa qabu miti. Ammallee namni dhugaa isaa of afootti ilaalu machaa'edha. Osoo hin dhugin machaa kanaaf irra dibaan hin ta'u yoo gartanii akka amantiin jettuttillee akka gartee namummaatittillee yoo gartanii ka dhimma gartanii namni namaaf laalu taate irra dibu osoo hin taane gabbu'aniituma osoo laalanii jechuu barbaade yoo badiin jiraate immoo ifa manaa godha. Tole dhageessan gaa obboleessa keenya waan inni jee akka yaadanuu kan isarraa hubadheetti yoon doongadeen asirreessuu dandeessanii silaa osoo haasawamee achi booda gartee innilleen shaataatii bee fedhe natti fakkaata. Akkasuma miire? Ani akkana galitti akkasi mee Muzammil
akkuma loosumatti kamate oduma maaksa fi kanaan qinee hin taane loosumatti kis takka an akkasitti fedhaaji nama gariidhaaf bakka kana amma Oromoon dhugaadha aadaa adda addaa qabdi gariin mammaaksanii ibsatti gariin geerarsaanii mirrisaanii akkasi amma warri miidiyaarraa kun irra guddaa waan ati haasofta kanaa hungaluuf nama goota gariidhaaf kallattumaan allakkii akkanaa miti akkatti haanaa dura naa haasaati eegan dhugaa san argadee dhugaa lachuu bakka takkatti argatuu fedhaa akkasitti naa haasaajii murteeffadhu murtiin teetti deema maaliif jennaan ustaasni reefu maal siin jee arrama amma jirraa dhayii siin jee yoo amma haguma gartee qalatan gidduu nuu beelaa itti Oromoon yoo hanguma baallamatti qabannee namatti horannu san gidduu tarabbii gartee tarabbii sun dhufte waan dhufaan beekanii hagas jidduu shaadaa yoo barbaachisaa taate gooneti taasaa lafarratti gadi hin buunee akkasitti atis qaama rakkoo irraa qabdu fultis hin finnee dhugaa tantee sii baafnaa kajuutti fakkaate yoo dogoggoruu baadde labeen kana ati walirratti feetamoo moo akka ustaazni geessanitti ayyaana isaa dubbatu feessa. Laali afaan jiru bira mallaan dhungatanii dhugaa jiru bira soban dubbatanii jaan siigalee walumaa galatti mucaan amantii isaas ni fadha dhugaa isaas ni fadha nama if biraa dhabee yoon du'e nama na awwaaluun qabu waan ja'amuutu natti dhagamee jeetteef dubbatee jira. Obboleessi kiyya ustaasni keenya kabajamaan inninis nu harka jira. Mucaan dhugaa kiyyaa na arga waan akkana ta'e duraanis mucaan muslimaa miira nama waan irra gaheetu jira. Abbo Sabraddiin nama dabalatee sagantaa nuu qabee sirritti haasoyne dhugaa isaa kana fixanii fi shaadaa isaatti deebistanii Abbo Sabraddiin yoon dogongoruu baadhee noof qolcha. Ayyee rakkoo tokko hin qabu. Ani immoo garuu waan hin dhaammadhu obboleessa keenya Muzammilitti dubbiin takka gaafa galteen namaatu dubbatee fixa. Sigaleemi dubbii takka namaa fixa, takka turaa fixa, takka du'aa fixa jan Oromoon akkas jedhe. Sigaleemi dubbii namaa. Nageellee dubbisaa dhiifamaa hojjechutti nagee keenya welcome nageellee ni manguddoo. Ani dhimma sooshaal miidiyaa gubbatti manguddummaa haasa'u kana wallahi hedduun irraa wanti qaba. Haqiiqaa dubbachuudhaaf yoo dhimma amantiirraa gaafii qabaatee yoo dhimma amantiirraa gartee dubbachuu barbaade inshallah rakkoo miti. Yoo ammoo personaalee dhuunfaa kadhaan kan dhabu san ka ta'u taate sigalee namni sun yoo biyya waan kana fiduma nama sanii walitti araaramuun dirqamaa miti rakkoo isaa qofa akka bartaniif barbaada. Nasraa ina amma akkana goona. Wanni isin jettanillee dhugaadha lubbuun ammaa jirra malee maal uf dura akka maal akka taanu hin beeknu. Silaanillee osoo gartanii shahaadas na qabsiistanii gara amantii irra dhaladheetitti na deebistanii hawwii kiyya natti tola. Garuu duraa guddama ture guyyaa 4-5 waan ta'uudha. Duraa guddama keessa ture nan agarre amma eegan agartan irra diboo osoo hin taane mee guyyaa itti qabaatuma maaltu akka akkana na godhellee gartanii akkana ammas akkanatti kanneen haasoyna amma ammoo ani yeroon qabu haasoo keessan kanaa sun amman dhagahe hin dhageenye dawwalamii na yaamanii waamcha waadheen dhufe baatii ramadaana yeroon tun gartee gabaabdu tartiiba qaraan fi waan hedduutu jira sigalee ani haajaa biraa qaba tana quban qabu haasoo ammoo harka keenyeen dhiifnu boruutti baallamannee yoo feene haasoyna shaadaan ammoo baallaman taatu shaadaa qabadhuuti yoo barbaachisaa ta'e baallama haasawaa itti deebinaan sin jechaa jira afaan Oromoo. Lakki ustaaz barjee jira gurbaan hidhiisa amman dirqina mirga sallee eenyuti maaliif yoo laali mucaa kije guyyaa 4-5 kanaa eegan amantii jijjiira.